Kadhataa fayyaa qabeessa yookiin fageessanii ilaaluu. Ashamaa akkam jirtu? Ani Yoobsan Babeeti. Yoobsan Arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuun na hordofuu ni dandeessu. Kadhataa fayyaa qabeessa. Baankiin tokko magaalaa walakkaa jira ture. Naannoo baankichaa dhaabbata namni itti baay'atu kanneen akka kaaffee, waajjirootaa fi suuqiiwwantu ture. Kadhataan fayyaa guutuu qabu tokko karaa walakkaa bakka namni kamillee utuu hin ga'iin darbuu hin dandeenye taa'ee kadhata ture. Kadhataan kun nama umurii ga'eessa keessa jiru yoo ta'u, namni garasaa ilaalu hundumtuu rifatee bira darba. Sababni namni rifatuuf jecha addaa waan dubbateef utuu hin ta'in namichi kun nama fayyaa guutuu qabu kan hojjetee nyaachuu danda'u ta'uu isaati. Namni garuu horii ni kennaaf. Inni kaan kadhataa bira darbuu akka cubbuutti waan ilaaluuf, inni kaan immoo yeroo namni isa bira kennuuf ofii immoo akkasumatti bira darbuu saalfatee kennaaf. Hojjetaan baankii tokko maamila kadhataa kanaati. Guyyaatti yoo xiqqaate si'a tokko dubbisee utuu saantiba hin kenniiniif darbee hin beeku. Hojjetichi yeroo hundumaa namni fayyaa guutuu qabu akkasii kun akkamitti guyyaa guutuu magaalaa walakkaa taa'ee nama kadhachaa oola jedhee yaada. Waan hin danda'amne ta'ee malee bakka sana taa'ee akka hin kadhanneef utuu dhowwisiisee ni jaallatas ture. Hammuma kana kadhatichis hojii kadhaa kana keessa ba'uudhaaf fedhiidhaan guutame. Hojjetichi guyyaa tokko hojii baankiitiif guyyaatti si'a lama baankiidhaa ba'ee si'a lama baankichatti deebi'e. Yeroo kana hundumaa saantiba ni kennaaf ture. Kadhatichi guyyuma tokkotti irra deddeebi'ee kadhachuunsaa immoo aarii hojjetichaa ittuma caalchise. Waajjira galee utuu yaaduu yaadni tokko dhufe. Edaa kadhataan kun muuxannoo tokko qaba. Kadhataan kun irsaasii galmee tokko qaba. Yeroo hundumaa irsaasii galmeensaa kadhaticharraa addaan hin ba'u. Yeroo namni tokko saantiba darbuuf ni barreessa. Kanas addaan kutee hin beeku. Namoota saantiba darbataniif kana maqaadhaan waan hin beekneef haala namoota kanaaf fi hamma saantiba isaan isaaf kennaniin ni madaala ture. Muuxannoo kadhataa kanaa fayyadamuudhaan maal barsiisuu akka qabus argate ni ife. Dhimma kadhataa sanaa taa'umsa waan isa dhowweef ammas hojjetichi waajjiraa ba'ee gara kadhataa sanaa dhaqe. Horii hamma kanaan duraa kennaafi turerraa kan caalu kenneefi irsaasii isaa duraa fudhate. Kadhatichi irsaasii isaa dhabuusaatti yoo gaddeeyyuu horiin hojjetichi kenneef baay'ee waan tureef hamma hojjetichi sokkutti ni obse. Akkuma inni sokkeen fiigee irsaasii haaraa bitate. Bakka kadhaa isaattis deebi'e. Irsaasii isaa bitatee yommuu deebi'u maallaqni inni lafaa qabu kan nama gammachiisus ture. Yommuu hojjetaan baankii kusun deebi'ee kadhatichatti irsaasii haaraa qabatee kadhaa fi waan argatu galmeessuu isaa itti fufee jira. Hojjetichi kaayyoonsaa akka hojiirraa ooluu fi jalqabe argee gammade. Ammas saantiba kennee fi irsaasii isaa jalaa fudhatee akkuma inni achi deebi'een kadhatichi ammas fiigichaan irsaasii isaa bitatee dhufe. Ammas horiin irraa hafeef ajaa'ibsiisaadha. Hojjetichi guyyoota muraasaaf ittuma fufee akkas godhe. Kadhatichi akkuma kanatti deebii kenna ture. Sana booda kadhatichi namoota saantiba isaaf kennan eeguu dhiisee hojjetaa baankii sanaa qofaa eeguu jalqabe. Guyyaa tokko hojjetaan baankichaa akkuma durii kadhatichaaf horii kennuuf yommuu dhufu, kadhataan waggoota dheeraadhaaf magaalicha keessa taa'ee kadhachaa ture bakka isaatii dhibame. Barnoota inni isaaf kennuu barbaade utuu hin xumuriin waan duraa badeef gaddee guyyoota itti aanan sanatti magaalaa keessas barbaade garuu argachuu hin dandeenye. Gaaf tokko utuu hojjetaan baankichaa meeshaa bitachuuf gara gabaatti ba'ee jiru namni tokko dudduubaan itti maramee innis yommuu galagalee ilaalu kadhataa hojjetichi duraan barbaadee dhabedha. Uffannaan kadhatichaa isa ajaa'ibsiise. Shittoo ammayyaawaa biifatee jira. Kadhatichi na yaadatteettaa? Ani kadhataa isa bara dheeraadhaaf baankii ati keessa hojjettu cinaa taa'ee kadhachaa turedha. Amma suuqii banadheera. Galiin koos yeroo gabaabaa keessatti baay'ee guddateera. Suuqiin ani banes suuqii irsaasiiti. Suuqii kana situu naaf bane. Maallaqa ani ittiin suuqii banadhu naaf hin kennine. Garuu kadhaa dhiisee akkan hojii uummadhuuf situ sanyii yaada keessa kootti facaase. Yeroo hundumaa yommuu ati maallaqa naaf kennitee irsaasii koo fudhattuun suuqii irsaasii banachuu yaade. Maallaqa ati naaf kenniterraa kan na gargaare sanyii yaada ati na keessatti uumtedha. Edaa hiyyummaan koo hiyyummaa maallaqaa hin turre. Hiyyumni koo hiyyummaa
olaantummaa ilaalchaati jedheen. Hojjetaan baankii karoorri isaa duraanii akka bakka ga'e waan hubateef kadhaticha haammatee gammadee fi karaa isaarra bu'e. Oolmaa hojjetaan baankii kun kadhataa sanaaf oole irraa kan caalu oolmaan hin jiru. Ilaalcha jal'aa isa akka kadhatichi hin sosochooneef takaalee kaa'e sana jijjiirsee jijjiiramni jireenya akkasii akka jiru itti argisiise. Namoonni addunyaa kanarraa jiraatan hedduun isaanii sammuu isaaniitti utuu hin fayyadamiin akkasumaan lafa kanarraa darbu. Mammaaksi inni eessa yoo dhaqxeyyuu hammuma mul'ata keetii adeemta jedhu dhugaadha. Ilaalchi keenya gadaanaa yoo ta'e jireenyi keenyas akkasuma gadaanaadha. Ilaalchi nuti ofii keenyaaf qabnu kadhattummaa irraa hin darbu yoo ta'e jireenyi keenya akkasuma kadharraa hin darbu. Wanta kanarraa adda ta'e yommuu yaaddu jalqabdu garuu wanta ta'uu dandeenyuu fi waan hojjechuu dandeenyu ni ajaa'ibsiifanna. Fageessanii ilaaluu jechuun haala keessa jiran duuchaatti fudhachuu utuu hin taane of dadammaqsuudhaan haala ammaarraa kan caalu seenuu nan danda'a jedhanii of amansiisuu fi dadammaquudha. Kanaan kadhataa fayyaa qabeessa kana yaada isaa jijjiiruutiin gara namummaa yaada sirrii fi mul'ata nama qabuutti waan jijjiiree kadhataa fayyaa qabeessa yookiin fageessanii ilaaluu kan jedhus achumaan barsiisee. Galatoomaa ulfaadhaa deebana.